Pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaati. Isaanis jiraattota magaalaa Amboo fi naannawaa ishee hundaan baga gammaddan jechuudhaan ergaa isaanii kan jalqabanii keessumattuu xiiqidhaan yeroon hojjechuu qabnu amma jechuudhaan kan kaasanii dhimma ministeera muummee kaasanii irratti dubbatanii jiru. Pirezidaantii Lammaanii dhimma kanammoo odeeffannoo nuun ga'uudhaaf Efireem Tafarraa istuudiyootti argamee jira. Efireem, baga nagaan dhufte. Mee ergaawwan ijoon keessumattuu pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa dabarsan har'a waltajjii magaalaa Amboo kanarratti maali? Akka ijootti ergaawwan gurguddoo sadiidha kan isaan dabarsanii gara daqiiqaa 10:39 kan isaan haasa'an. Ergaan isaanii inni guddoon achi keessatti tokkummaa faarsuudha. Goota tokkummaati yeroo baay'ee kan nuti beeknu pirezidaantii Lammaan waa'ee tokkummaa irratti daqiiqaa 10 kana keessatti gara 13 kan isaan jedhanii. Kana jechuun daqiiqaa tokkotti yeroo tokko ol waa'ee tokkummaa faarsu akka jechuuti. Tokko isa ture ergaan isaanii inni ijoo. Inni lammaffaan immoo waa'ee imaanaa nutti kennameera. Imaanaa kana akkamitti baadhachuu qabna kan jedhudha akka xiyyeeffannootan isaan kaasanii. Akka sadaffaatti waa'ee dhaamsa Dr. Abiyyiif kennan uummannis maal baadhachuu qaba, Dr. Abiyyiis maal baadhachuu qaba kan jedhu ergaa isaanii isa ijoo ture. Waa'ee tokkummaa irraati yoon sii ka'e tokkummaa qabsoo malee injifannoon hin dhuftu jedhanii kan isaan ka'anii akka haasaa isaanii keessatti. Kana jechuun lubbuun kanaan dura darbe ribuun citee dhiigni dhangala'e sun milkaa'eera, injifannoo fideera, waan gaarii nuu fideera kan jedhudhaan isaan akka ka'umsaatti kaawwatan uummata Amboos jajaniiti kan itti galan. Jechoota tokkummaa ibsan daqiiqaa kana keessatti gara 13 isaan haasa'an irra deddeebiituun dabalatiin jechuudha. Tokkummaa cimsannee, tokkummaan ijaaramnee, tokko taanee hojjennee, caalaatti gamtoomnee, irree tokkoon tokko taanee wal qabannee, sammuu tokkoon wal bira dhaabbannee, wal tumsinee, gamtoomnee, wal dhageenyee, waliin dhaabbannee jedhan maalaa goonu? Tulluu rakkoo haa diignu, riqicha hiyyummaa haa ceenu, injifannoo haa finiinsinu, nageenya misoomaa fi sirna dimookiraasii haa ijaarru. Tokkummaan kun bu'aa kana nuuf fideera, kana caalaatti cimsuu qabna kan jedhu ijoowwan kana akka ergaa guddaatti waa'ee tokkummaa wal qabatee kan isaan dabarsanii. Kanarratti dabalatee tokkummaa isaanii gaafa gudunfan gamtaan Oromoo miidhagina, faffaca'uun isaa, saaxilamummaa isaa hammeessa kan jedhuun kan isaan yaada tokkummaa gudunfanii. Ijoon lammaffaa kan isaan itti dabarsan waa'ee imaanaa guddaa nutti kennamedha. Yeroo ammaa Dr. Abiyyi imaanaa uummata Oromoo bakka bu'ee fudhateera akka ministeera muummeetti. Kanaaf tokkummaan kun nu waliif qofa miti. Sabaaf sablammoota dabalachuu qaba, uummattoota biroo dabalachuu qaba. Yoo sanatti itti daballee caaraa ijaaramnee kanaa oliyyuu hojjechuu dandeenya. Kanaaf ijoon tokkummaa keenya ijoo saboota, sablammootaa fi uummattootaas ni dabalata kan jedhu dhaamsa isaanii lammaffaati. Inni dhumaa dhaamsa Dr. Abiyyiif kennanidha. Hoggansa seenaa hojjetu uummata Oromoo bakka buufanneerra, addunyaaf bakka buufanneerra. Kanaaf tokko Dr. Abiyyi imaanaa isinitti kenname kana bahachuu qabdu kan jedhu qaba dhaamsi isaanii. Inni lammaffaan immoo Dr. Abiyyiin deeggarree uummanni Oromoo cinaa dhaabbatee imaanaatti kenname kana galmaan ga'uudhaaf seenaa guddaa kanarra caalu hojjechuudhaaf imaanaa guddaatti kennanneerra. Kanaaf nutis tumsuu qabna ergaa jedhudha akka waliigalaatti yaan inni qabu. Sabichallee galateeffatanii jiru. Sabicha guddinaan bal'inaan galateeffatan injifannoon kun hundumtu. Sabi kun gaggeessaa cimaa hawaasa kana bulchu. Dhiyeessuu isaafi galateeffataniiru sabichas. Bal'inaan galateeffataniiru. Kun hundumtuu, bu'aan kun hundumtuu kan inni dhufe sabni kun gamtoomee tokko ta'ee wal bira dhaabbatee hojii inni hojjeteen bu'aan kun dhufe. Kanaaf galata qabdu jedhaniiru. Tolee, odeeffannoon hundeessuuf guddaa galatamu. Ulfaadhu. Kabajamtoota, daawwattoota keenya, imala gaggeessitoonni olaanaan mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaa magaalaa Ambootti gaggeessan kana ammoo odeeffannoo keenya galgalaatiin bal'inaan qabannee kan isin biraan geenyu ta'a.